وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbal Izzaan akka jiru, Rabbiin qananii namaa ta'e takka namarraa hin jijjiiru jaa hanga abbaan jijjiiramutti. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, min aafaati alkhafiyyati al'aamma, aafaan hin mul'anne kan nama hunda wal gahu, ka ganda hunda wal gahu, أن يكون العبد في نعمة أنعم الله بها عليه وقارها له فيملها ويطلب الانتقال منها إلى ما يزعم لجهله أنه خير له منها. Aafaanni hin mul'anne kana hunda wal gahu, obboleessa kiyya, gabricha tokko Rabbiin dalagaa takka keessa kaaya. Dalagaa tana isaa gaarii jechuu maraxeetiif keessa kaaya. Gabrichi wallaala isaatiin ani barumaa keessa hin jiru jedha. Fakkiif amma qobboo tana keessa kaaya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namicha kana Dirree Dhawaarraas Addis Abaarraas qobboo tanaatu irra caalaaf jeete as kaaya. Inni maal jechaa jira? Aboo an biyyaan waa jiraa jedha. Dirree Dhawaan Rabbi naa galchu jedha. Ifatee qobboo keessa taa'uu kana ifatee maal godha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Ogguudha inni duuba akkas jedhu ta'ee fuudheeti Rabbiin hiisa. Eessa gad darba? Dikee keessa gad darba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee nama tokko tokko laala. Magaalaa takka galcheeti dalagaa xiqqoo takka banaaf, manuma duraan namoo keessaa waa dhabe tokko keessatti jijjiiramatti fida. Namichi shayitaanni kun lubbuu tana keessaa ka'eeti biyya tana irraa hin kara biyyoo biroo hiqa, kara biyyoo biroo hiqa jedhee isa keessaa warraaqa. Wagguudha waan barbaadu sun ka'ee hiqe. Amma namichi kanuma kufee farka. Achiin asitti ol deebi'u duruu dubbiin kutte. Khalaas, ganaa qalaqni isaa jabaataa. Makiinaan takka willik jennaan, wanni takka si harkaa kunnaan hin harkattu ganaa. Hireen tun takka si harkaa kunnaan lammada siif kadhatanii miti, ilaala, dhiigallee booyanii osii kadhatan. Maaliif? Rabbiitu maal jee? ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعم على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ati narraa jijjiiri jettu malee sirraa hin jijjiiru bara. Yoommoo asuma keessa narraa jijjiiri naa guddisi jettee ifirratti tuffatteeti ni'imaa keessa jirtu tana hifattee akka nama ni'imaa keessa hin jirree taatee biyya akkasiin na galchi jetta bara. Ati hogguu ilaaltu biitti sun khayrii si fakkaatti. Ammoo asuma khayrii sii jee Rabbiin siin fedhe. Hogguu kaatee hiitu hunoo tanuma si jijjiiramte gartaadha. Kanaaf wanni nu barbaachisu maali? وليس على العبد أضر من ملله لنعم الله. Wanni gabricha dararu numan jirre jan ni'imaa Rabbii hifachuurra. Namichi ni'imaa Rabbii hifate bar nyaata tokko hogguu hifatte, imma Banu Israa'el gaafattoo taa'aa jarana manni salwii buuseef deema qoruma ala kaatan, subii booda kunoo deemaa dhodhodhu godhan. Shimbirroo bilchaate takka lukkuu manuma qilleensi bidaa fi cirataniituma nyaatan. Musaa, Rabbii kee nuu kadhu, itti shunkurtaafa dhaabbannaa laba gabaa kana gaseennee jaanka. Aboo ta'a jarana, ta'a ta'a, niimaa keessa jirtan tana tarraa waan ittiin jijjiirinaadha. Lakki fuudhee akka Rabbiin eessatti darbe kuno. Lala kuno. اهبطوا مصر jeenka. Achi dhaynaan miskiinummaan gubbaan baate qaba. Maaltu jira gana? Amma dalagaa keessa jirru tana yoo jabeeffanne, dalagumaa jimaa xiqqoo tana yoo jabeeffannee wal miidhuu dhiifne, Rabbii keenyatti kadhannee wal dhageenye, shiftaa ta'uu baannee dhagelaa naman dhageenye, ta zulmii aadaa godhatte qaamni keenya hundi zulmiin mayre, jijjiirama warra hin qabne yoo ta'u baannee Qur'aanaa hadiisa jala yaane Rabbiin nu guddisa jechuudha. Yookaan ammoo akkuma Banu Israa'el godhe suni baxxaqis godheeti Rabbiin khalaas daaras silaaqee Rabbiin ganaa lafaa ka'uu hin dandeessu jechuudha. Habba takka illee. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ni'imaa keessa jirru ofirratti arkuu qabna. Rabbii keenya irraa shakkaruu qabna. Nagee nu godhuu irraa Rabbi shakkaruu qabna. Akka nuti keessa jirru kana saganti biroo ni jira. Mee deemaa fasiiruu fil ardii fanzuruu jaabar Rabbiin gamanaas dhaqaa gamanaas dhaqaa laalaa jaabar. Akka keessan kana gandi ni qabaa? Diinoo kana ni jira. Akka keessan dalagachuun ni jiranii? Halkanii guyyaa ni dalagatanii? Nageenyi akkana ni jira. Dhaqaa laalaa jaabar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasii waa gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf Rabbii keenya sodaachuu qabna. Salaata jabeessuu qabna. Ummata nyaachuu malee Rabbiif hin salaanne. Ummata hamii malee Rabbiin shakkarre ta'uu hin qabnu. Rabbii keenya shakkaruu qabna. Salaata jabeessuu qabna. Salaatul jammaa jabeessuu qabna. Diin kana qara'uu qabna. Haqa kana baraa deemuu qabna. Zulmii haraaminaa sii baraa deemuu qabna jechuudha. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wanni ni'imaa keessa jiran namaa jabeessaa shukrii beeka. Ta fuulduraallee akkasii geessu wanni godha. Ta keessa jirtun akkasii teessu wanni godha. Ta kutterraa Rabbi shakkaru. Nyaata ganama kana nyaannerraa. Obboleessa kiyya, nagaya Rabbi nuu kannee keessa kunnerraa. Alhamdulillahi, Rabbii keenya kana ganu gootee halkaniis dalagattee guyyaas dalagannee akka kana keessa ilmaan keenyaaf waan masruufa goonu arkanne jennee Rabbii keenya yoo shakkarree, Rabbiin ta keessa jirrus nuuf dhiisa, ta fuuldura gartee kajeellullee Rabbiin nuuf kanna jechaadha. Akka jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم, jecha Rabbii keenyaati. Yoonii fi waaniin isinii teerraa galata naa galchitan isiniifin itti da'a Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Akka jedhan ulamaan gaariin gariin saaliyoota, akka jedhan, كل نعمة لا تقرب من الله فهي بلية. Kulliin qananii Rabbi si dhiyeessaan deemne matummaan siitu balaadha jalala. Aboo obboleessa kiyya, bar maallaqni harkattee Rabbi irraa hin beeyne, maallaqni harkattee masjida sin finne, maallaqni harkattee Rabbi sin garsiifne, maallaqni sun matummaan suutu balaa bara. Tana beeytee tana beeki qacallatu. Dalagummaan masjidaa si baaftu hundinuu bala. Yoo dalagaa harkatte masjida xiqqoo harkatterraa hunoo masjidaaf, xiqqoo harkatterraa madrasaaf, xiqqoo harkatterraa mutaalima gargaaruu, xiqqoo harkatterraa Rabbi shakkaraa yoo deemte, Rabbi siif ta'e. Rabbii kee shakkari. Lala, Rabbii kee shakkari, obboleessa kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala إن تكفروا جابر فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. Yoonii fi Rabbi kafartan ani isinirraa dura isa jaabar tuulaan qaba, nama na gabbaru Rabbiini dachii samii keessa. Ammoo akkasuma wajjin kufrummaa isin hin jaaladhu jaa, waan isin taateen beeka, bakka isin nama geessituun beeka Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Yoommoo na shakkartan, Rabbi sii kanan nuu ta'e, alhamdulillahi, galanni kee hin badin jettan, isinirraa hin jaaladha, isiniifin itti daa Rabbii subhaana. Yaa ganda keenya, Rabbi beekaa. Rabbi beekuun dantaa teenya bar way dantaa sheekottiti tasiimu jirru bar dantaa teeti malee dantaa teenyaami. Zulmii dhiise ogguus hin jennu nuti wayichi keessaa qooda qabna abbaa takkallee. Siif dalagata bar, siif maallaqa irraa harkataa bar, nuti waa takkatti irraa harkachuu jirra yoo nummaan sirraa fixee nu gee malee. Dantaa waan kee dantaa ta'e jala qofiif irra jabeessi jechuu keeti bara manguddoon sa keessa yaatee zulmii dhiisaa siin jettu haati hanjamaatti gootu. Manguddoo sun tuffattee hanjamaatti gootu. Bari guyyaan hanjamaan si godhamtu dhufuuf teessi bar. Ati irraa hanjamatti goote nama diini. Kasi keessa deemee diin kana keessatti waa si himuu hanjamatti goote. Guyyaan atis sitti hanjamamtu. Qishnaan si godhamtu. Fuula dura dhufuuf teessi gabaabduu fagoo miti. Funyaalee isaa kophee teetirra si dhiyaatti jechuudha. Ati ilaaltu fagoo si fakkaatti. Fagoo si bira jirti miila kee bira. Kanaaf Rabbii keenya sodaannee qaalii Rabbii godhuu qabna, wal dhaga'uu qabna, wal jala yaa'uu qabna jechuudha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.